Wayyoo ana! Kaayyoon koo ganamaa gaafan lafaa ka'u barumsa baradhee akkaan galma gahu fixee lafaan gahee digrii dippiloomaa dubbachuus dandahee afaan meeqaatamaa itti dabaladhee beekumsa amantaa hawaasa barsiisuuf qabadhee sagantaa. Kaayyoo kaayyeffadhee ijoollummaa kootti adeemsa jalqabee gara fuulduraatti garuu naaf hin taane jireenyi na gante. Balbala rakkinnaa bakkayyuu na bante abdii kiyya guutuu bishaan itti nayte. Ani maatii harka qalleeyyiidha kan irraa dhaladhe. Jireenya koo moo'ee jiraachuuf rakkadhe fala barbaaddachuuf biyyarraa baqadhe. Malee kaayyoo kiyyan turre biyyarraa baqachuun akka nama kamiittuu hojjedhee jiraachuun biyyan baatu hojjedhee jiruu fooyyeffadhee konkolaataa bitee mana faa jaarradhee maatii koos qarqaaree jireenya moohadhee no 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 never ana kun anaaf hin ta'uu qalbiin naan fudhatu moodiin koo uumamaa kan narraa mul'atu anis kaayyoo qabaa isa na fakkaatu. Uuman uumama uumee fide gara dacheetitti siimii keessa kaahee kiyyeesse kaayyotti niitorkiin siimii isaa kan biraan fudhatu foonii isaa malee kan biraan hojjetu. Anaafis kaayyoon koo ganamaa barumsa barachuu, kitaaba dubbisee sammuu guddifachuu, gamnummaaf hayyummaa al tokkotti horachuu, dandeettii keessa koo kanaan gabbifachuudha malee ani hin yaanne takkaa biyyarraa baqachuu. Akkasuma wajjiinuu dacheen biyya ormaa dildila gabrummaa dadhabsiiftuu sammuu sarbituu namummaa madda istireesaa dhaalchiftuu doofummaa malee akka hin yaade naaf hin taatu gonkumaa. Ani dandeettii hedduun qaba kan rabbiin naaf kenne aartii fi ogummaa hammana hin jedhamne kitaaba keessa koo dubbifameen dhumne of keessatti awwaalee baasuuf liistii qabee hafuura baafachuuf takka carraan dhabe. Garuu mul'anni koo ganamaa na keessaa wixxisa jireenyi koo hammaa natti gilindisa. Umriin koos deemeera qabee gad hin dhaabu haala kiyya laalee yeroon naaf hin gaabbu. Ana umriin barumsaas darbaara carraan koos gubate yaadaanuu nyaadhame sammuun koos laaffate faallaa nat deebitee jiruun natti hadhooyte abdiin dukkanaa'ee hawwiin golgolooyte. Eessa abbaa koon dhaqa karaan bahaa eessa eessattiin dhokadhaa eessaan baha keessa. An hiriyaan qabu kan wajjin mari'adhu rakkoo kootti madhee kan wajjin qooddadhu moo kaayyoo koo gadhiisee kan biraaf jiraadhu mul'ata koo dhiisee namatti fakkaadhu moo galma kana diigee kan biraa jaarradhu mee yaada kee naaf qoodii furmaata naaf laadhu.